Filannoon qamadiitis waa takka waan rakkoo qabdu qabdu. Kanaafuu qamadii filachuun keessan dirqama keessan. Maal jettan? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yeroo amma kana gaa gibbiin sheekotiidhaa fi obbo Jawaar Mohammad jidduutti gaa qiyaamaan bu'aa jira. Sheekotiinis qeeqaa jiranii innis sheekotii qeeqaa jira. Hanga ammaatti imaama faamesa goone tokko arganne. Saniin ala masjidoonni cufti khutbaa qamadii irraa bilisa ta'anii jumaa salaatanii jedhee dubbate. Sheektichis gaa sheekticha kana wajjin wal gingilchuu jammaranii jiranii. Gama biraatiin gaa asallaa irraa magaalaa asallaa keessatti guyyaa irraa nagaan khutbaan rasuula rabbii nagayaan dhaggeeffannee baanee samoona xiqqoo waa'ee qamadiitiin nu cinqaa turanii jedhaa ture. Sheekotiin gaa waa xiqqoo sii karaaraa dabarte. Wanti godhamuu qabu da'awaa islaaminaa toohiida malee waa'ee mootummaa bilisiginnaaf kaafaa'oo abaa'oo jawaaroo qiniinii hin jiru. Wanti kun waan sirrii miti jedheetan dhibbatti amana jechuudha. Gama biraatiin sheektichi immoo jawaaritti gaa darbannaa akka malee darbataa jira. Jawaariin baqataa hin filatinaa makkataa filadhaa jedhe. Yoo dubbiin kun ajaa'iba namatti ta'u baqataa hin filatinaa jedhee jawaaritti quba qabee jawaariin qeeqa jechuudha. Kan isin filatachuu qabdan baqataa osoo hin taane makkataa ta'uu qabaa jechuudhaan egaa jawaaritti jechoota akkaan darbataa jira. Jawaar sila baqataan jedhee sila Tigreenis isa baqachiifti, Amaarris isa baqachiifti. Nuti kan nuti barbaannu kan ganda keessaa abbaan barbaade san baqachiifne kan akka biyyi kana barbaannaa kan waraana akka funyaanitti hidhatee itti dhufe funduratti itti deemee utuu nuti asuma teenya du'aa goonu inni dhaqee lolee injifatee deebi'ee jechuudhaan egaa abiyyi faarsanii jawaariin immoo dhukkee irraa kaasan jechuun egaa jecha kana kan jedhan khutbaa irratti osoo hin taane erga jawaara waa isaanii viidiyoo isaanii postote booda jechuu barbaadetan dhukkee irraa kaasaa jiran. Amma ammaatti gaa Abba Jawaar Mohammad sheekotii lama yookaan ulamaa lama waliin walitti bu'uun isaa dhagahamee jira. Tokko kanneen gadda viidiyoo isaanii waggaa 8 dura gadhiise sana irratti waa xiqqoo si wal dhaban. Sanallee jaarsi baay'ee takka itti mufatee gabbahii dhiifama gaafadhu jedhee itti dhaadatee ture. Har'a immoo sheekticha takka khutbaa irratti waa'ee qamadii filadhaa jechuudhaan qabatee dhiyaatee jira. Gaa khutbaan bilisa baatee oolte. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuti Baalee Roobee masjida Hamzaatti Jum'aa nagaa salaanne. Khutbaan waa'ee du'aayii malee waa'ee nadoo qamadii hin jiru. Thank you galatooma. Waa'ee nadoo qamadii si jammar ta'uun qabu. Masjidatti wanti dubbatamu hin jiru. Masjida miti. Masjidii fi akka nama dhuunfaatti filachuu danda'an. Imaamotiinis lammii biyya sanaati waan ta'aniif kan isaanii ta'e filachuu mirga qaban. Garuu masjida irratti dubbachuun fakkeenyaaf hojii isaaniitu garaagaraa. Sheekotiin keenya bar gariin of irraanfatee inuman salaatanii amma jechuu gaarraa bar. Inumaayyuu hangani salaatanii sheekotiin kun jechuu gahaa jira. Wanti kenname dirqamaan hojjetanuu islaamni akkamii jiran jedhanuu masjidni diigamu irraan dubbatanii imaamni rukutamuu imaamni ajjeefamu irraan dubbatanii garuu waa'ee mootummaa kanarratti xiyyeeffatan. An kan hin jechuu qabu masjidni ergi waajjira badhaadhinaa ta'e waajjira badhaadhinaa manuu kennaatti salaanna. Bakka kana dubbiin dhume bar hallaqee daqqaqee. Abbaan kiyya gaa Abba Jawaar gaa waan ajaa'iba dubbata. Nutis yoo tarii khutbaan qamadii as geessee dhaggeeffannee waraabuuf masjida qajeellee jedhe. Salaatuuf qajeeltan moo khutbaa qamadii waraabuuf masjida qajeeltan. Akkas jechuun ergaa badda guddaa qaba. Namootaan ergaa dhaabsisuudha. Namoota viidiyoo katii akka waraabaniif ajajeeti jechuudha. Hin beekama kun beekamaadha. So waa'een khutbaa qamadii masjidatti galuu hin qabu. Kun dogongora guddaadha jennee amanna. Kabajamtootaaf jaalatamtoota keenyaa. Xiinxalli keenya har'aa kana fakkaata. Sheektichi gaa Jawaar sheektichaan sheeka qamadii jedhee yoo itti qoosu sheektichi immoo baqataa hin filatinaa jechuudhaan itti qoose. Jawaar gaa namni siyaasaa kamuu dadhabee sheekotiin mataa keessa gad dhohite jechuudha. Jawaariin akka malee fokkuudha kun. Akkasii isiniin jenna kabajamtootaaf jaalatamtoota keenya sagantaan keenya irraa kana fakkaata nagaan nu oolaa jechuu barbaanna.